Qubee miidiyaarraa odeeffannoo haaraa dhimma Teedii Afroo wal qabatee isin biraan geenyam. Akkuma beekamu guyyaa kaleessaa manaajara Teedii Afroo fi dubbi himtuu Teedii Afroo dabalatee hidhamuu isinitti himneetu turre. Namoonnis immoo isaan hidhuu qofti gahaa miti, Teedii Afroos hidhamuu qabaa jedhanii gaafachaa turaniiru. Guyyaa har'aa maaltu ta'ee namoonni hidhamanoo maalirra jiru kan jedhu qorannee dhufneetu jirra. Akkasuma yeroo ammaa kanaa Teediinoo eessa jira, maalirra jira kan jedhus qulqulleeffannee qubee miidiyaarraa isin biraan gahuudhaaf deemna. Maarree isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Warri Abashaam wal ijaartee miidiyaa gurguddaa ijaarrattee nurratti duulaa oolti. Nuti immoo yoo wal jabeessine harka wal qabne saba guddaa waan taaneef miidiyaan guddaan nu barbaachisa. Qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qoodaa. Hanga dhumaa qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Halkan dheengaddaa magaalaa Finfinneetti qaamoliin nageenyaa mana weellisaa Teedii Afroo deemaniitu turani. Saatiin isaas halkan keessaa saatii 6 waan ta'eef an saatii kana balbala isinirraan banu dhimma barbaaddan ganama nagaafadhaa jedhee akka barri jalaa banu dide gabaafamaa turuunsaa ni yaadatama. Saanuma ordofeem guyyaa kaleessa manaajara Teedii Afroo hiriyaasaa waggaa dheeraa fi nama baay'ee Teedii waliin walitti dhiyaatan guyyaa kaleessaa poolisiin qabee to'annoo jala oolchuusaa sinii gabaasneetu ture. Sanuma ordofee dubbi himtuu Teedii Afroos guyyuma kaleessaa to'annoo jala ooluunshii gabaafamaate ture. Namoonni weellisaa Teedii Afrootti dhiyeenyaan jiran hidhamaa jiraachuun isaanii beekamaate jira. Namoonni baay'een akka dubbataa jiranitti weellisaa Teedii Afroo osoo jiru namoota isatti dhiyoo jiran manaajaroota isaa hidhuu maaliif barbaachisee, innis biyya keessa magaalaa Finfinnee taa'aa jira waan ta'eef badii dalageef itti gaafatamuu qaba moo weellisaa Teedii Afroo sodaataniitu namoota isatti dhiyoo jiran hidhaa jiru kan jedhan namoonni yaada dhuunfaa isaanii kennaati jiru. Haa ta'uti garuu miidiyaaleen Abashaa akka jedhanitti namoota Teedii Afrootti dhiyoo jiran hidhuun isaanii Teedii Afroos hidhuu ni dandeenya, yoo hiines immoo homtuun dhufuu ergaa jedhuuf keessaa qabaa jedhu. Kana malees immoo weellisaa Teedii Afroo dadhabsiisu akkasuma immoo si hiina jedhanii yookaan immoo inni hidhaa sodaatee akka biyyaa bahu doorsisuudha jedhu. Kana malees immoo gibira humnaan olii itti ramadanii hiraarsaatii jiru jechuudhaan Teedii Afrootiif dubbachaati jiru. Akkasumas immoo namoonni sababa Teedii Afrootiin hidhaman hanga yoonaatti mana murtiitti hin dhiyaanne callifamanii mana hidhaa keessa ol keewwamanii teessifamaa jiru jedhu. Namoonni kunis ragaan ittiin mana murtii dhiyaatan waan hin jirreef callisaniitumaa hidhanii teessisaa jiru jechuudhaan dubbataati jiru. Gama biraatiin wallee Teedii Afroon gadi gadhiise kun ajandaa siyaasaa jabduu ta'eetu jira. Namoonni siyaasaa gamaa gamana jiran wallee Teedii Afroo xiinxaluu irratti argamu. Akkasumas immoo namoonni wallee Teedii Afroodhaaf deebii kennan deebii kennuun isaanii sirriidhaa sirrii miti yaada jedhu irrattis mormii guddaatu jira. Keessumattuu mandara warra Abashaatti waca guddaatu uumameeti jira. Namoota baay'eedhaaf immoo waa'ee dhumti Teedii kunuu hin galleefi. Silaa namooti baay'een sirbaa oolu sirbisaa qofti maaliif ajandaa ta'e? Akkasumas immoo ejjennoon siyaasa Teedii Afroo ni beekama. Durirraa kaasee sirna Minilik akka deeggaruu fi sirna Minilik deebisuudhaaf akka hojjetu silaa beekamaadha. Silaa Teedii Afroo irraa wanti biraas maaltu eegama? Kanuma irraa eegama. Amma waan haaraa maal fideeti namni akkasiin bahee wacaa kan jedhanis waan isaaniin galle gaafachuu irratti argamu. Haa ta'uti garuu weellisaa Teedii Afroo akka weellisaa qofaatti ilaaluun dogoggora guddaa natti fakkaata. Akkasumas immoo walleensaa wallee bu'aa tokkos hin buusne jedhanii tuffatanii bira darbuunis sirriidha jedhee hin amanu. Sababiinsa wallee sana duuba sirnatu jira. Sirni jirus immoo sirna olaantummaa saba tokkoo leellistu, sirna saboota balleessuudhaaf deemtu, sirna amantiilee saboota biraa balleessite amantii tokkitti leellisuudhaaf deemtu, sirna alaabaa tokko ol kaasuudhaaf deemtu, sirna sabaaf sallammii biyya kana keessaa barbadeessitee eenyummaa sabboonummaan badem eenyummaan saba tokkoo olaantummaa ijaaruudhaaf wallee deemtu waan ta'eef wallee laayyoo ta'uu hin dandeessu. Namoonni baay'een immoo biyyi Teediin ijaaruudhaaf deemtu duuteetti jedhu. Ani garuu kanarratti itti waliin galu. Biyyi Teediin ijaaruuf deemtuun otoo duutem Teediin har'a akkas hin jedhu. Biyya sana keessaa Teediinuu nama tokko. Gareen biyya duute sana kaasuudhaaf deeman
inuma jiru. Biyyi duuteetti jedhamtu sun waan ciistee biyyoo arraabaa jirtu fakkaatti. Sirni kun immoo yoo callisanii ilaalan akka bohaa biyyoo arraabdee ka'uu dandeessi. Kun immoo agarsiistuun ilmaan isaanii Teedii Afroon fa'aa biyyoo arraabsisanii kaasuudhaaf akka jiran nutti himaati jiru. Silaa weellisaa Teedii Afroo namni mormuu qabu Oromoo qofa ta'uu hin qabu. Sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiru namni lammii qabu, namni amantaa qabu, namni aadaa, duudhaa, afaansaa qabu martinuu gurbaa kana dura dhaabbatee falmuudha qaba ture. Garuu namni martinuu gara Oromootti waan harkisuuf sirni Teediin fiduudhaaf deemu waan saba Oromoo miidhu qofa se'u. Sirni Teediin leellisu kun sirna Oromoo qofa balleessee saba biraa hambisu miti. Biyya hundumaa walitti cafaqanii dhiitanii akka barbaadanitti ergatanii bulchuu barbaadu. Kana keessatti immoo Oromoo qofa miti kan miidhamu. Gama biraatiin immoo namooliin siyaasa Oromoo akka sirba kana hiikanitti biyyi Teediin jedhuu fi biyyi keenya gargari waan ta'eef waan nu galchuu hin qabu jedhu. Kan isaan irra dhaabbatanii jedhanis immoo biyyi keenya biyya Oromiyaadha. Inni immoo kan jedhu Itoophiyaa dullattii dur duute sana kaasuudhaaf deemti. Ishiin immoo Oromoof Oromiyaarraa dhimma hin qabdu jedhu namoonni siyaasaa tokko tokko. Akka ragaatti kan isaan kaasan immoo ilmaan Oromoo karaa irratti bahanii bara wayyaanee kaasanii wayyaaneen duras cafacafamaa turanii hanga dhaga'us du'aa jiraniif takka Teediin gadi bahee dubbatee beeku jedhama. Gaafa qe'een Oromoof Oromiyaan gubattu Teediin gadi bahee dubbachaatiin jiru. Inda'uun hin gammadaa yaada jedhan kaasu. Kana jechuun biyyi Teediin jedhu sun biyyi Oromiyaa akka keessa hin jirre ifatti argisiisa waan ta'eef. Kanaaf biyyi Teediin duuteetti jedhu Oromiyaan keessa hin jirtu yaada jedhu irratti xiinxala mataa isaanii kennaatii jiru. Namoonni yaada barbaade haa kennanii wanti Oromoon jala muree beekuu qabu garuu Teediin diina Oromoo sadarkaa jalqabaa irratti waamamudha. Sababiin isaa diina Oromoo nama Oromoodhaaf gumaate goota jedhee Oromoo irratti faarseera. Har'as irra deddeebiidhaan faarsaatti jira. Sirni bulchiinsaa sirna bulchiinsa Minilik malee sirni biraa ta'uu hin qabaatu. Sirna akkasiitu nu barbaachisa. Nama akka Miniliktu biyya kana barbaachisaa jedhee yeroo hedduu irra deddeebiidhaan dubbata. Har'as sanuma deebisuudhaaf falma. Diinni immoo kana caalu hin jiru. Diinni Oromoodhaaf eenyu yoo jedhame Minilikitti fakkeeffama. Akkuma isin yaadattan weellisaa Hacaaluu Hundeessaa sagalee isaa dhumaa sanaan nafxanyaan kaleessas diina Oromooti, har'as diina Oromooti, gara fuulduraattis diina Oromooti jedhe. Akkuma inni jedhe hin oolle diinummaa isaanii har'allee lallabaa jiru nutti argisiisaa jiru. Har'allee jarri raftee ciisaatii hin jirtu. Nuti asii wal qoodaa, nuti asii walirratti duullaa, siyaasaan wal qoqqoonnee, gandaan wal qoqqoonnee walirratti duunna. Garuummoo alagaan maqaa Oromoo fi Oromummaa qofaan nurratti duulaati jira. Nu dhabamsiisuudhaaf halkanii guyyaa dalagaati jira. Nutoo maal qophaa'aa jirraa, maal qophoofnee, maal immoo of harkaa qabna kan jedhu ilmaan Oromoo martinuu kan of gaafachuu qabanidha. Qophii kiyya gara xumuraatti yoon fidu hanga ammaatti weellisaa Teedii Afroo to'annoo jala hin oolle. Gara fuulduraatti immoo dhimmi isaa maalirra akka ga'e qorannee soqannee waan haaraadhaan kan walitti deebinu ta'a. Kun qubee miidiyaadha. Qubeen miidiyaa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa hojjechuun kan beekamu akkasuma immoo saba keenyaaf sagalee dhugaa dhageessisuudhaan beekamna. Maarree isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaa isiniin jenna. Saba guddaa waan taaneef miidiyaa guddaan nu barbaachisa. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bulaa deebana.